Akkam jirtan isin hundinuu baga foddaa kanaan wal agarre. Dr. Itaanaaf Dr. Milkeessaan dhugatti waan ajaa'ibaatu hojjechaa jirtanii. I'm proud of you. Waan guddaa dalaguu jirtanii tuuta kana mara waliif fiddanii waan uummanni keenya hawwuu fi waan qabsoon kun gaafatu taasisaa waan jirtaniif galata guddaa qabdanii. Warra yeroo dheeraa wal beenuu fi yeroo dheeraa saddaan fagaannee turre gara foddaa kana wal arguu keenyaafis hedduun gammadaa. In particular, Professor Muhammad Hassanii fi Professor Asfaa Jaalataa waa jechuun barbaada. Dhaloonni keenya kunii fi nullee dulloomne warri nu duuba bakka Oromoon tun irraa kaatee irra geesse appreciating godhuu dhabuutu jira. Gaafa akkuma waanuma asitti isaan arguuf hin jira. Hayyoonni irra foddaa kana guutanii kana duubaan hedduu kumaataman jiran kun gaafa hin jirretti gaafa waa'ee Oromoo dubbachuu fi waa'ee Oromoo barreessuu qaanii turetti yakka turetti xiqqaatu ta'ee mul'atutti hayyoonni kun lamaanii fi warri biraa kacarraa biyya lixaa dhaquu carraa argatan waa'ee Oromoo barreessuudhaan waldaa qorannoo Oromoo barreessuudhaan isaan jalaan warri dhufne kun dhugatti mansalaala nuu ta'anii jechuudha. It's very important to recognize where we came from and those who paved the way for us. Kanafi, I just want to say thank you on behalf of my generation. Isin lamaan dabalatee hayyoonni kun ijoollummaarraa kaaftanii hojii keessaniin producing knowledge. Uummata akka keenyaa ka odoo seenaa qabu seenaan isaa irraanfatame, ka osoo haqa qabu han isaa awwaalame, bara qaanii ta'e san keessatti hojjettanii asiin nu ga'uu keessaniif hedduu galatooma. Ammallee umrii fayyaa guutuu wajjin umriin keessan haa dheeratu. Warra akka Dr. Itaanaa fi akademik paazii irra deemtan immoo abboota keenya kana caalaa gara fuulduraa akka hojjettan abdiin qaba. Jaallan dur waliin bifa adda addaatiin qabsaa turre Isqaa'eel, Tsaggish, Guutuu, Dr. Muhammad asirratti arguun kiyya hedduun gammada. And of course, gurbaa goda kiyyaa immoo abbaa goda kiyyaa Dr. Bayaan bagan si arge. Baqqalaa Garbaa immoo jaala qaallittiiti. Baga wal agarre isa gurri union jechuumaa fi waan guddaa irraa baranna wal deemuun kun waan guddaa kanaan cimnee deemuu qabna. Qabxuma lamaa sadeen tokko kaasuun barbaada. Haalli Oromoon amma keessa jiru hedduun keessan dubbattanii jirtanii waan beekamaadha. Oromoon miidhaa gabalamaaf saaxilamee jira yeroo ammaatti. Gama tokkoon kallattiidhaan ajjeefama, kallattiidhaan saamama, kallattiidhaan beelaan miidhama. Oromoon sirnoota gita bittaa alagaa hedduu jala ture. Waggoota dhibba jechaa turre. Waggoota dhibba bara gabrummaa jechaa turre san keessatti namni keenya du'e walii yoo eda'ame kan waggoota torban kanaa hin ga'u. This is not an exaggeration. This is statistical fact. Uummanni keenya sirna abbaa lafaa sirna fiudaalaa Haayile Sillaasee irratti fincileet qabsootti seene. Saamichi sirna Haayile Sillaasee jalatti godhame kan amma godhamaa jiruun walgituu hin danda'u. This is a statement of fact. Kallattiidhaan miidhaa, ajjeechaa, hidhaa, salphachuu takkaan argin jala seene gama diinagdeetiin materiaalii illee ogaa fudhanne saamamuu wanti amma biyya isaan keessatti by the way Oromiyaan addatti kan miidhaaf saaxilamte akka bara kanaan jiru. Gosa gibira dabalatee gosa saamichaa qonnaan bulaan kun kan milishaa, kan poolisii, kan paartii, kan gunaa buusaa gonofaa, kan bulchiinsaa, kan waajjira dhaabaa jedhanii irraa saaman naannoo biraa keessa jiru Oromiyaa malee. Yoon tarreesse namni guyyaa adii mana hidhaatii fuudhamee gabayaa keessatti kan rashanamu namni Itoophiyaa keessa bakka adda addaatti ajjeefamaa jira. Gaafiin hin jiru. Guyyaa adii ilmi namaa odoo u'uu jedhu haadha duratti akka sargiititti kan rashanamu Oromiyaa keessa qofa Itoophiyaa keessattuu warra. This is the special privilege accorded to Oromos today. Kuni waan miti namni jedhu I'm happy evidenceidhaan mormuudha jechuudha. So miidhaa gama lama hoggaan jedhu gara tokkoon miidhaa takkaa irra hin gahin kallattiidhaan murna Oromoo keessaa bahee
gateetti Oromoo irratti taa'ee aangoo qabate kanaan miidhaan takka saba kanarra gahee hin beekne gahaa jiru. Miidhaa lammataatiin immoo jira. Oromoo jala dawachuudhaan mootummaa Oromooti jechuudhaan saboota hunda ciniinee diinumtu godheera. Warra Tigraayin wal fixee, warra Amaaratiin wal fixaa jira. Somaaleedhaan walitti bu'ee jira. Eertiraadhaan walitti bu'ee jira. Ummatoota kibbaa hoo nu wajjin cunqurfamaa ture yeroo dheeraadhaaf. Hattuuf waslaattaa isaan keessaa baate guuree aangoorra kaa'ee saamsiisaa, ajjeechiisaa, salphisaa jira jechuudha. Ummatoonni kun kan nu gubannu kana nuun arganii, kan nu miidhamnu kana nuun arganii, Oromootu hattuu nurra shuumee nu saamsisaa jechuudha. Kanaaf miidhaan lammataa maali? Duris diina qabaachaa turre gaafiin qabu bakka irraa kaane Profeesar Maammaffaan haasa'uu danda'an. Diinummaan dur garuu it was offensive. Nurratti dhiibamneetti ka diina nutti ta'e. Har'a garuu maqaa keenyaan waan bu'aa hin qabneef waan dantaa Oromoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu hin dandeenyeef. Bu'aa uummata Oromoo bal'aa dhiisiti. Bu'aa murna aangoorra jiruutu waan tarkaanfachiisuu hin dandeenyeef kaanii kaan tuttuqanii biyya keessa saboota hundaan wal lolanii Oromoos wal lolchiisanii. Ollaatti immoo biyyoota Somaaliyaa wal lola, Jibuutiidhaan wal lola. Keenyaadhaan wal gaarreeffannaa jira. Lola Suudaan keessa garee tokko seenee wal lola keessa jira jechuudha. Eertiraadhaan wal loluudhaaf deemu. They have turned the whole region against us. Gama tokkoon nu ajjeesu nu saamu, gama kaaniin immoo bitaa mirgaan bahaa dhihaan kaabaa kibbaan diina irratti uumanii jiran jechuudha. Kanaaf rakkoon akka amma Oromoo mudattee takkaa saba kana mudattee hin beektu. Kanaaf sirni kun rakkoo kana hunda waliin gahee irra caala badii fi dongora ofii hojjeteen yeroo ammaa laaffatee gara qarreera gahaa jira. Yoo kan jabaannu taate rakkoo kana jala uummanni kun yookiin dhibaa yookiin itti hammaatti. Sirni kun yoo uummanni kunii fi hoggansi isaa waliigalee sirna kana akka isaa ta'utti ofirraa geggeesse kallattii isaa ta'utti ofirraa jigse bakka inni irraa jige san odaa dhaabbatee caayaa isaafis ta'u sabaa sablammii biraafis ta'u ijaarrachuu danda'a. Callisee yoo eegu taate hoo maqaa saba kanaa mataa saba kanaa qabatee jiguudhaan saba kana fi biyya san balaa hamaadhaaf saaxiluudhaaf qarreera jira jechuudha. Maaltu nu barbaachisa? Akkuma hangafoonni keenya hedduun jettanitti yeroo ammaa tokko hoggansi mataa walitti qabatee muuxannoowwan kaleessa dabran muuxannoowwan biyyoota biraa irraa barachuudhaan akkaataa ce'umsi kun itti saffisuu fi akkaataa ce'umsi kun osoo hin butamin, osoo hin daddaaqiin, osoo hadiidaan bahin dantaaf nagaa uummata keenyaa akkasumas kan biyya keenyaa eegsisuu danda'uun karaa qopheessuun barbaachisaadha. Maal jechuun jira? Ce'umsaaf yeroo adda addaatti wal qeeqaa turre. Ce'umsa bara 1991tti warri qeeqamaa ture jira. 1974tti warri qeeqamaa ture jira. 2018tti immoo warri ture qeeqamaa ture. Kana hunda cumulatively xiinxallee maaltu dongorre, maaltu hanqate, bakka hanqate akkami guuttanna, akkami jabeeffanna, ce'umsoonni biyyoota biraa hoo maaliif gufatan, maaliif milkaa'an, kan gufatan irraa maal baranna, kan milkaa'an irraa maal baranna jennee ce'umsa sadarkaa sadii baasuu barbaachisa. Tokko barii sirnichi kufu immediately harcaatiin biyyaa akka hin uumamne. Rakkooleen nageenya walitti bu'iinsi amma jiru kun akka hin hammaanne. Qaamonni fagoof dhihoo harka keessanii irra caalaa akka hin borcineef interim administration jaaramu irratti mataa walitti qabatanii balbala cufatanii karoora baasuu gaafata. An immediate post Abiy era. What I plead with you. Biyya akka malee laaffattee waan jirtuuf. Biyya akka malee laaffattee dhukkubni hedduun keessa jiru waan taateef bariin namichi kun kutu ce'umsa qofaaf osoo hin ta'in itti fufiinsa saba kanaatiif fi biyya kanaatiif hedduu murteessaadha. So the next day
maaltu ta'uu qaba? Bulchiinsa akkamitti jiraata? Jeequmsa akka nammaanne, walitti bu'iinsa akka nammaanne, wal shakkiin akka nammaanne, namni mataa akka walitti qabatuuf ammumarraa itti qophaa'uu gaafata. Sadarkaa lammaffaa the transitional period. The interim period, then the transitional period. Transitional period san keessatti sirna akkamii ijaaruu barbaanna? Oromoo jidduutti, uummatuma keenya jidduutti sirna akkamii ijaaruu barbaanna? Fuulduree akkamitti ilmaan keenya dhaalchisuu barbaanna? Sawa sablammoota biyya keenya jiran wajjin akkamiin jiraachuu barbaanna? Biyyoota ollaa keenyaa wajjin akkamiin jiraachuu barbaanna? Kan jedhu yeroo heeraaf seerri imaammanni itti dibeet godhamu, itti tumamu, itti wal falmamu, itti walii dhiifamu kan ta'u yeroo hammamii dheeratuu qaba kan jedhus ammumarraa irratti mari'atamuu qaba jechuudha. Sadaffaa irratti kan seennu filannoodha. Uummanni keenya kan qabsaa'e sirna abbaa irreetiin buluu osoo hin ta'in sirna mootummaa ofii filateen seera ofii tumateen buluudha. Kun immoo filannoo gaafata. Seera filannoo, adeemsa filannoo, yeroo filannoo kan akkamiiti kan goonu kan jedhu sani barbaada jechuudha. This is an urgent task. An urgent task. Wanti sirnitti gammaatu irra tureef wanni namni tokko biyya keenyas uummata keenyas goolee maqaa nu balleessee mataa nu nyaatee bakka deemetti mataa qabannee saalfannee jiraannuu fi humna qabaatee biyya bulchaa waan jiruuf aangoo qabaateeti miti. Warri gamaa gamanaa siree isaa qabatee deemuyyuu yoo gadi dhiifne wajjin banna biyyatu wajjin bada jedhee sodaataniiti malee lafaan ga'uudhaaf qophiidha. San immoo they are expecting, they are awaiting from the intellectual, from the political class to provide a roadmap, a viable, convincing, reassuring roadmap qopheessuu barbaada jechuudha. Kana qofaa miti keessattuu akka Oromootitti ce'umsatti aanetu miidhama hama uummata keenya irra gahe, cabinsa hama uummata keenya irra gahe. Uummanni keenya wal dhiigse, uummata keenya akka wal dhiigsu godhan. Ummata kana waliif fayyisu, ollaa keenya waliif fayyu, walii araaramu, reconciliation guddaa dhagaa. Diinagdee laamshee, diinagdee diigame kana deebisanii ijaaruu barbaada. We need to engage in reconstruction. Kun hundaaf immoo merit-based leadership, well thought out strategy qopheessuudha nu barbaachisa. Kuni waan ammatti televizyiina irratti kana jennu osoo hin ta'in ammaaf waamicha dhiyeessuudhaaf kan asirratti affeeramne gama kiyyaan akkasumas waahillee walii hojjedhuun waan dandeenyu hundaan waan beeynuun warra beekurraa dhaggeeffannee karoora cehumsaa uummata keenyaa fi biyya keenyaaf ta'u. Uummata keenyaa fi biyya keenyaaf kophaa keenya osoo hin ta'in immoo sabaaf sablammoota bahaadhiyaa kaabaa kibba biyyoota ollaa keenyaas ta'e biyyi yeroo ammaatitti harka baay'ee keessa jira. Humnoota biyya sanirraa dantaa bitaaf mirgaa haa ta'u kaabaa kibbaa qaban wajjin wal hubachiisuudhaan ejjennoo keenya hubachiisuudhaan qophii keenya hubachiisuudhaan isaan eeguun osoo hin ta'in proactively akka nutti dhufan eeguu osoo hin ta'in itti dhaqnee hubachiisuudhaan qophaa'uudha nu barbaachisa. Kanarratti egaa gara fuulduraa bal'inaan kan mari'annu ta'a. Galatoomaan isiniin jedha. Jawaar Mahaammad baay'ee guddaa galatoomii.